Zooniin dinagdee addaa gadaa dinagdee Itoophiyaa jijjiiruun ce'umsa indaastirii mirkaneessuuf madda sharafa alaa guddisuu fi alergii jajjabeessuun yaadama dinagdee Itoophiyaa dandamachiisuuf hundaa'e. Abbootii qabeenyaa biyya keessaa fi haala mijataa uumuun bu'aa indaastirii qulqullina olaanaan oomishuun abdii dinagdee biyyaa ta'uuf ijaarsarra jira. Guutummaatti xumuramee wayitaa hojii eegalee biyyarra darbee Afrikaaf oomisha qulqullina qabu dhiyeessuu akka danda'uuf hojjetamaa jira jedhu investiroonni keessatti qooda fudhachaa jiran. Kanaafis milkaa'ina indaastirii biyyattii milkeessuufis hojjechaa akka jiran himu. Dinagdeemti keenyayyuu loojistikii irra kan ture piroosesiin isaa baay'ee chaalenjii guddaa qaba ture. Dinagdeemti biyya kamiyyuu firiizoonii ala guddatee hin beeku. Warri Chaayinaas, warra Dubaayis, warra even Jibuutiis yoo ilaalle firiizoonii irrattidha bees godhanii kan guddachaa jiran. Special economic zooniin gaafa jiraatu immoo oomisha ol guddisuudhaaf baay'ee gargaara. So nuufi akka biyyaattis nuuf qofatu hin ta'in akka biyyaatti hojii baay'ee guddaa ta'e tarii waggaa 3 waggaa 5 booda naannoon kun iddoo dinagdee guddaa kan Afrikaa akka ta'u mul'ata guddaan qaba. ማሽነሪ እናስመጣለን የተለያዩ እቃዎችን በጅቡቲ በኩል ከዚህ ቀደም የምናመጣው አሁን ግን የዚህ ከናንዱራ ሜሻሊን ገረ ብየ ኬኛ ገለን ከራ ዳንጋ ጅቡቲ ደብለቴ ፍለነውን አዳዳ ፈየደማ ቱሬ አመገሩ ኤርገዞኒን ዲነግዴ አዳገዳ ጉያ እኒ ስርናን ኦምሹ ኤገሌ ካሴ ሜሻሌ ብየ ኬሰትኒ ኦምሽና ኑቆፋ ኦሶን ታኔ አፍሪካ ፊ አዱኛፍ ራብሱ ደንደኛ አኩማ ቤካሙ ሲንጋፖር ፊ ዩናይትድ አረብ ኤሚሬትስ ወሊን ዲበንታ ሸንተሚ ቶርባ ከንተው ብየ ኬኛ ሃሪሮ ደልደላ ወሊን ኒቀብዲ ኩን ሙጠኖ ገረ አላቲ ኦምሽ ergu keenya nuuf dabalam dabalatanis industrii kana keessatti kan oomishnu biyyoota biroof akka raabsinu carraa nuuf bana. አፍሪካና ለመላው ዓለም በመላክ ከፍተኛ ጥቅም ለሀገራቸውም ለራሳቸው ማስገኘት ይችላሉ። ያደማ ሞቱማ ጅጅረማን kan eegale zooniin dinagdee addaa gadaa yaadamarraa gochatti jijjiirameera. Hogganaan olaanaa zoonii dinagdee addaa gadaa mootummaa Tamasgeen indaastirichi humna oomishtummaa Itoophiyaa kan mirkaneessedha jedhan. zooniin dinagdee addaa gadaa moodeela ida'amuu keenyaan yaadama keenyaan qorannoo keenyaan maallaqa keenyaan ijaarsa keenyaan zoonii misoomaa jirudha. Abbootii qabeenyaa simanne keessaa gaheen abbootii qabeenyaa biyya keenyaallee olaanaadha. Haaluma kanaan bu'aa qabeessummaan yaadama keenyaa kun kallattii sirriin hoogganamee bu'aa qabatamaa galmeessaa jira. Zooniin dinagdee addaa gadaa giddugala gabaa biyyarra darbee Afrikaa fi addunyaaf oomisha qulqullina isaa eegee dhiyeessuuf hojjetaa jira jedhan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan. Gadaan giddugala industirii guddaa ta'ee iddoo oomishni bal'aan itti oomishamee gabaa Afrikaatiif gabaa addunyaatiif iddootti dhiyaatu. Kana ta'uudhaan immoo guddina industrializeeshinii naannoo keenyaa biyya keenyaa sadarkaa olaanaatti giddugala ceessuudha. Oomisha fedhii ardii guutuuf gadaan xiyyeeffannaan hojjechaa jiraachuu kan himan pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaan kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa fi federaalaa deeggarsanii taasisaa jedhan. Gadaan humna guddaa ta'ee motora guddaa ta'ee Oromiyaa keessatti Itoophiyaa keessatti Afrikaa irratti investimentii olaanaa harkisee industrializeeshinii sadarkaa olaanaatti ceessuudhaaf ergama guddaa fudhatee kan qophaa'edha. Mootummaan naannoo mootummaan federaalaa imaammatoota poolisii kanaaf barbaachisu seerota kanaaf barbaachisu aangolee kanaaf barbaachisan hojimaatota kanaaf barbaachisan haala mijeessee jira. Hojii gaariitu jalqabamee hundi keenya iyyuu qindoofnee akka hojjennu carraa kanaan waamicha dhiyeessuun barbaada.